Akkamii bareeddu? Fayyaadha. Maal haa jajamu? iPhone ni jira? Ni qabda? Ni jira. Seeqannoo? Kunoo. Kalariin siin ta'ee jira moo sirraan jijjiira? Earphone siin hin jenne bara. iPhone. Oh! Rabbii kiyyaa wajji haasawee yaada garaa kiyyaa itti himadhee bareedduu safuu beeytu boontuu biyya tiyyaa qashtii lookoo tana cinaan maltu naa kannii jeetiin libaardi irra buufadhe siin hin jiru sa. Akkattee jirtaa duba? Sanumaatu kunoo ammaan tana dura dhaabbatee. Atuma naan jechuu baatte. iPhone osoo naan jettu earphone akkan kan dhufna gooti. Akkas. Ay mobaayil naa kennuu ni dandeessaa dhiifama wajjin. Dhugaan baana wallahi suma tahachaadha garuu akkamitti garuu akkaan gabbuusee siif gurgure anuu manaa manaa mana fakkaachu jira. Silaa sin baasne atis waa naaf hin gurgurtu. Suma baasnaan maaf naaf gurgurtu. No akkas jechuu kiyyaa miti. Oggu takka dhiifama wajji si darru. Rakkoon qabu naan. Rakkoon qabu na gaafadhu maal? Hoggaan si ilaalu lakkii dhiigni keenya waa tokko jeeti. Galatoom. Hin deemin haa. Haajaa kana himi haa. Yoo wal barre maal si fakkaata? Oromiyaa naan jaan. Hozii naan jaan. Yeroo hedduu bulchiinsa Dirree Dhawaa keessatti hojiilee roga moobaayilaa fichisiisuudhaan fi akkasumatti illee tolchuudhaan cimaadha waan inni siin jedhe yookaan immoo dargii asabbaa faarsa beekta. Jabina kiyya sii mirkaneessuudhaan barbaada. Oromiyaan hojiin sii maali? Kasanii yeroo biraa haasofna. Lakkii du'eetiin harkamaa akkam? Ani menuu yeroodhaaf hojii hin qabu. Garuu barattuudha. Eessa baratta? Barattuu Yuunivarsiitii Dirree Dhawaati. Waggaa lammaffaa. Waaw! Kanaafuu barattoota hoggaa waa barreessan harki isaanii hedduu babbareedaadhaan se'a. Fayyalleen bidas waan bareedu. Mee barreessi na agarsiisi asirratti. Fakkeenyaaf yaa fakkeenyaaf lakkoofsuma kee asirratti mee siin ilaala barreeffama kee. Lakkoofsuma kee naaf kannii naan jettu mee. Kana fakkaata. Barreeffamni kee hedduu bareeda. Galatoomi. Kanaafuu hoggaan bilbile heloo sin beeyne naan hin jiin qofa. Hello tun sagalee ijibbaataati tan mana moobaayilaa fooziidha.